Ilkeen nu qabnu kadhaa Rabbii keennaati, nama mala nutti baase malli Rabbi irraa itti haa ba'u. Aamiin. Mootii duniyaa fi akiraa uumtee qabdu. Nama hedduu lafa keette, Rabbi lafa nun kaahin. Mootii kiyya ka ammallee achittillee asittillee nu harka kee jirru. Nama heddu lafa keette, Rabbi ol nu fuudhi. Nama heddu hafuura isaa xireessite, Rabbi hafuura nu urgeesse. Namni afaan afaan tahe hin kufe hin kaane, hin butute biyyee tahe, yaa Rabbi meeshaa dhiira duraa nu deebisuu si gaafanne, Rabbi nu deebisi. Waan dhiira duraatii taate, Rabbi ati nu tahe. Qalbiin teenna akka jura wal jara duraa wal boohartetti wal haa boohartu, yaa Rabbi nu dhagahi. Laafaan jabaa haa yaadu, jabaan laafaa haa yaadu, ka qabu ka dhabe haa tirsu, ka garteetiniin ammoo tunuyyuu dhabe kaanitti hajamee walirraa haa fixatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Durummaa zalaaqii, yaa Rabbi nuu muri. Jidduun teennaa fi jidduun tee nagaya haa taatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Jidduun teennaa fi jidduun banii Aadam nagaya haa taatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Uggamuu fi daffaramuun daangaan haga qara tare haa tayu, yaa Rabbi naa dhagahi. Ol ka'i, gad taa'i, achi deemi, ay deebi'i, kottu, walitti. Sun haga qara tare haa tayu, yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin, yaa Rabbi naa dhagahi. Amiin amiin, yaa Rabbi naa dhagahi. Ila kunoo ka dingata karaa itti godha milkaahuu malee, yaa Rabbi akka taa'u kanaan milkaahee haa galu, yaa Rabbi na gammachiisi. Ka sagantaa kanaaf dhufe dhabee galuu dhiisi, yaa Rabbi. Ka osoo hin sagantiifatin dalga nutti godhallee milkaa'ee haa galu, yaa Rabbi na gammachiisi. Aamin jennee si gaafanne, isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati nuun jedhi. Ka ajajamu obsaan haa ajajamu, naa dhagahi yaa Rabbi. Ka amiiraa obsaan horachuu, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu walirraa haa hoffaluu, yaa Rabbi naa dhagahi. Oliin nu deemi, yaa Rabbi, oliin nu deemi. Oliin nu deemi, yaa Rabbi, oliin nu deemi. Naqattoon naan deemtuu fi ittiin bulmaanni duniyaa Qur'aana kee tayuu si gaafadhe, yaa Rabbi. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi ati naan jedhi. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi ati naan jedhi. Biyyoo teenna keessatti halaqaata ilmii khalaawii Qur'aanaa madaarisaaf maraakiza sitti himadhe, yaa Rabbi. Elementary fi high school fi college fi university illee sitti himadhe, yaa Allah. Ijoollee dhiini haati waliin dhalte irraan qoorin, ka diinaa keetiif dheebottu dheebuu naa baasuu si gaafadhe, yaa Rabbi naa dhagahi. Bakka jirtutti amaana kee keessa, yaa Rabbi naa kaahi. Cinqaa jiru waliin, dheebuu fi beelaa fi rakkoo jiru waliin ijoolleen teenna diinaadhaaf dheebotte, yaa Allahu gahe amma meeshaan itti haa kennamu, yaa Rabbi naa dhagahi. Gahe meeshaan jaraa haa deebi'u, yaa Rabbi naa dhagahi. Akka taa'u kanaan meeshaan itti haa qadaabamu, yaa Rabbi naa dhagahi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati naan jedhi. Isinii dhagahee jira, yaa Rabbi ati nuun jedhi. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. Wallaahu laa yahdi alqawma alzaalimiin. Si gaafanne milkii jiini kun qabu walitti nuu qabi yaa Rabbi. Warwaanni keenna moofaan si bira jiruu fi haaroyni ammaallee deebii haa argatu yaa Rabbi naa dhagahi. Warwaanni keenna ka dur si bira jiruuf ka amma ol yaa'aa jirullee deebii haa argatu yaa Rabbi naa dhagahi. Deegaa fi hiyyummaa fi rakkoon hijaaba. Beelaa fi dheebuun hijaaba. Wal jibbaa fi afaan afaanii fi mala walitti baasuun hijaaba. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Nama marcumaa nama jalaa fuudhu marcumaa situ jalaa fuudhaa mi yaa Rabbi. Marcumaa wal jalaa guurree kan keenu jalaa fuudhamuu yaa Rabbi nuu didi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu rari. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaa keenna yaa Rabbi nuu deebisi. Meeshaan keenna afaan tokkocha tayuudha yaa Rabbi. Korma baroodu tayuu keenna si gaafanne yaa Rabbi. Dhiirti teenna kalee ija gad hin qabanne. Adada dhiirti nutti dabalamtuun kormummaan keennaaf dhiirummaan nutti dabalamuu Si gaafanne isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi. Aamiin aamiin yaa Rabbi nuu dhagahi.